Alaba Oromoo bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaala maa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte Alaba Oromoo bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaala maa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte. Qabsaa'onni keenya hedduudha turanii lubbuu deebiin qabne alaabaa filatanii abdii bilisummaa diigamaa garsanii olsi kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii arras ilmaan kee abiddaan dhumanii olsi kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii arras ilmaan kee abiddaan dhumanii utuwwan Oromoo waameen kamnisaa alaabaa Oromoo warreen ta'an aarsaa gootowwan Oromoo waameen kamnisaa faajjisaa bakkeenyaaf warreen ta'an aarsaa Nadhii Gammadaa fi Alamuu Qixxeessaa Maammoo Mazammil Beellee Maafattansaa Insar Mukattoo Baabbaa Diqibshaan